dandeessa Yusuf Kaysan illee qabadha warri Yusuf Kaysan keenya irraa numa qeettan taakanaati daa'imaa fi faayoo kan agarsiisu kana qofa inni irraa barbaadu malee wanni biraa ta'u walitti nu rarraatu hin jirtu jechuudha tanuma anis faayoo ka agarsiisu wanni barbaaduuf biddeena keenya namni isaaba nu kafalee magaalaa tana keessa nu jiraachisu faayoodha Chinnoottiin taan mana keessa taa'anii malee wanni alas deemee waa gurguree maallaqa nagaa nuuf fidu faayoodha nuti faayoon sa'aat akka bakka isa bira teessuun barbaadnu jechuudha dabaatti godhanii maraachajee maraachuu kan dandeenyu akka danda'uun barbaadu kanaaf Yusuf ati asumaan dhageessa viidiyoo sana ni agarta jee yaada amma akkasuma karaa mana isaa jiranitti deemaa jiran. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu baga jiraattan anis alhamdulillah jira arra maaliif viidiyoo deebitee yaatanillee egaa Yusufiitu na dhiisu dhabe Yusufiitu dhiirummaa isaa nurra beeksifate arra duraan naaf Yusuf walii gallee wal taanee waa'ee silaalatuun seenin anis seenu jedhee viidiyoo irraa na baase waa takka marinii yuutuuballee na dhaabsise ammoo arras isuman na deebise maaliif waadaa duraan walii gallee yuutuuba na dhaabsise san isiyaatu diikee waa'ee na laalatu dhufe daa'ima keenya mana dhufee fuudhe eenyutu fi fuudha daa'ima kana kasaan taane intala fayyaa qabdus niin fayyisaa ji'aasii mukatti guuru jira maaltu kana isa naqe tunjoolleen tiyya isi dalagaa teenya naqee intala maraatii banuu qabaltee magaalaa kana keessa nu jiraachisu jirtu niin fayyisaa jee hidhuun akkam ammoo haati daa'imaatis nu bira jirti daa'ima isaa asii fuudhe awwa viidiyoo irraa hafu malee Yusufiin bakka inni jiru bakka inni galu sa'a isaan rafanii kaaniin beeka kana qubaan qaba qoradhee jechuu jalaa viidiyoo irratti bootti jiru ammoo waan isaan akkatti jiraatan niin beeka akka dalagu jiranis qubaan qaba mana isaanii tokko tokkoon niin beekaa jechuu Yusuf ammoo akka inni daa'ima san itti fuudhe tuffiitee nyaafi fuudhe nu laallatuudha daa'ima san dhaqeen fuudha dawaati harkaa hin qabarra amma dawaa san harkaa hin qaba yoo isaan rafu jiraatanii mana keessa jiraatanii eessasa haa ta'u khayriyaa taatu Suleymaanii taatu nama jiru kana dhaqee irra raphee isaan achitti dhukkee itti kaasee jechuudha daa'ima sanii fi faayoo Yusuf fudheen hin deemu takana jechuudha ammoo yoo dawaa kanaan dadhabe harka mootummaallee dhaqee mootummaa maallaqa guddaa kafalee akkuma Abdallaa duraan hidha sanatti jechuudha Yusuf akka gadi hin baanetti gartee miti duraan waadaa walii galla yoo waan silaalatu dalage seeni akka feetu na godhi feetu mootummaan na godhi feetu seerii na godhi anis sittiin godhaa waan alaalatoo daleedinaan jee isaa dhufee daa'ima keenya fudhe eegi faayoo daa'ima kan as keessa nu jiraachisu jirtu maallaqa nu kafaltee faayoo tanas isaa jechuun namni qabii amma harkaa qabu arra yookaan faayoo fudhee yookaan daa'ima fudhee yookaan isa fuudhee yookaan khayriyaa fuudhee walumaan galtan taakanaati jechuun maali Yusuf yeroo dhufee daa'ima fuudhu kophaan jiraan nin harka khara isaan geessaniif maaliif waan akka isaan jiraatu jiran guutuun beekaa fi jala deemee irraan fuudhini bakka inni geessuun beeka ammas bakka daa'imni san jiruun beeka bakka faayoon jirtuun beeka kana guutuu sababa inni duraan viidiyoo baatii 5 dura dalagamte agartanii jirta yeroo Yusuf mana isaatiin nagalchee viidiyoo na dhaabsisu eegi achi biraa bee yeroon boo viidiyoo irratti hin garre waa hunda walii gallee biraa deeme jara guutuu jara isaa jala deemee isa miidhuu barbaadu Asiyaa haa ta'u Yusuf shoodhee haa ta'u guutuun jechuun na dhaabsise na harka jiran guutuu isaanii ni fidadha amma kana booda dachaan jechuun hundi sababa Yusuf jechuun sababa Yusuf daa'ima keenya fuudheen dalagaa teenya isaa seene intala maallaqa nu kan hojjettu isaa qabii harkaa qaba kanaafuu itti deebi'ee guutuu walii qabadee akka harree amma garaa keessa oltu muu deemnaa beeka isin daawwattoonni warreen asirraa na homattan Faisal Yusuf irraa nu maqe Abdallaa irraa maqe maarree seerii gootanii maarree gootan jettanii nu homattan viidiyoo dhiisan jira quba qabdan amma booda waadaan abinni waliin kaa'inne isaa diigee waan laalatu dhufee miti wanni na homattan isin jirtu kana booda akkuma nuti wal goonu laala asirratti akka harree garaa keessa oltu mu'aana ammoo arra Yusufii fi khayriyaa yookaan faayoo fi daa'ima fuudhee yookaan harka isaanii galee waliin laallaa jechuudha ammoo deemee amma mana isaanii dhaqee laalee Yuna danda'ame dawaa tanarra facaasee isaan keessa namaan amilkaa'u niin fuudha yoo dadhabame immoo maallaqa kafalee mootummaa itti fidee isaan kana namaan barbaade keessaa fudhaa jechuudha ammoo kana Yusuf ammoo bakka inni irraas hin deebineen buusata amma akkaan godhu walumaan agartanii jechuudha akkana jechuudha amma maaliif jettanii beektanii amma nuti wanni viidiyoo dhaabnee fi jara guutuu dhaabsisee taa'uuf hidda gajabeeffannee jirra akka Yusuf nu deebus ni beekna jechuudha kana dura deemeellee galgalallee na barbaadu ture
waan na barbaadeef hin beekne eegi na barbaadu ture waan na barbaadeef hin beekne naannoo safaraan hangaluu dhufee achii qote jaanii nu ammoo hidda gajjabeeffannee jirra kana booda gaa xayyaara irraa tolchinaa Yusuf maal isaan nu deebi'e an duraan tokkotti hin jiru na tokkotti hin jiru amma kana isaa deebi'e miti akkamiin dhufee inni daa'ima keenya manaa fuudhaa intala fayyaa qabdus ni fayyisaa jechuun akkam fayyaata biraa isaa bitaniif moo maraachuu barbaadaa miti nu harkaa maraachee nutis lafa nu buusuu barbaadaa jechuun maali nama isaa bunuu kafalootu hin jirre oggaa isii maraacheenni oduun maraachine oduun jas beesinaan harkaa baasa jechuun kana waraana guutus amma nas galla keessatti dawwalee Asiyaa fi Yusuf hundattiin dawwala mucaa gurraacha hunda hin beekanii guutuutti dawwaleetiin as deebisaa jechuudha kana booda waan amma booda dalagamu taa'u walumaan laalla isinis viidiyoo caqasaa jala deemaa laalaa waan nuti wal godhan Yusuf wajjin kana booda nuti dhiiraa isaa dhiiraa magaalaa tana keessa waliin jiraan nama booda akkasii jechuun maaliif ammas yeroo ani Abdallaa hiisisu Abdallas waan hiisiseef jira garuu yeroo san itti dawwalee Yusuf karaa nagayaatiin gaafadhe gadhiisiin jeen faayoo biddeena keenyatti hin taphatini nadhaadhitee jechuun ni lole yeroo san jiran deemnee ni dhiise guyyaa tokko waluma harkannaa naan jee nadhaadhitee ni lole akka waan inni magaalaa tana bulchuutti jechuun karaa nagayaatiin gaafadhe ni didee hayyee ni dhiise na arrabsee yeroo san arraba isaan laallee ni dhiise ammoo dhufee gisa manaa daa'ima fuudhu akkam isaa abbaa biyyaati gartee miti waliin laala amma waan inni raachitti harkaa qabu waraanaan irraa harkaa qabus fi waraanaan qabus ni harkaa kana booda naa fi Yusufiitu waliin gabbaa jechuun magaalaa tana keessatti yookaan isaan maallaqas narra qabaa yookaan isaan namas narra qabaa jechuun waraan waliin agartan kana booda lolli keenya hin dhaabbatu jechuun xiyyaa fi Yusuf itti fufaa haga tokko lubbuun badutti yookaan ana baddi yookaan isa baddi akkanaati jechuun akkasiiti jechuun maaliif amma isin faayoo tana malee beeki faayoo qofa warree asirratti ol bahee isin gartan shayxaan atanii seerii godhatanii jirtu taphatta biraarraa suudaan irraa fidamtee jira amma nu bira eegi shayxaan ta'e ijaan agartanii isin namaa bisoonni tun shayxaan atanii ijumaan akkatti agartanii viidiyoo irra fideen isin garsiisa eegi Yusuf atis viidiyoo tan sumaaf hin maru jira eegi nama biraatiif miti ni agarta viidiyoo tan shayxaan amma mana keessaa qabu jechuun amma Asiyaan deemtee fidde bakka biraarraa Asiyaa fidee beeke faayoo dhage amma waan kana hunda achitti irraa harkaa qabu Yusuf kana duraanis waliin nyaannee wal lolle garuu waan na laalatu irraa beehi waan si laalatu seenu guyyaa waan si laalatu seenu akka aga dandeessutti waan dandeessu godhii naan jee hayyee walii galle amma gaddaas na arrabse gaafa Abdallaa ni dhiise amma dhufee daa'ima fuudhe dura waan ani isi garsiisu Yusuf viidiyoo irra fideen si garsiisa shayxaan amma mana keessaa qabu jechuudha Asiyaan deemtee bakka irraa fidde gaa nama san maqaaleen dhahu ni beektan jee yaadanii isin albaasan isin garsiisa amma dura waan beektanillee natti hin fakkaanne yookaan yoo beektanillee ol baaseen isin garsiisa shayxaana dhalaa meeqa tamma faayoon ijoollee xixiqqoodha qalaalee waan firraa nu deddeemu gurguddaa jira jechuun eegi intalli duraan seerii godhuu turte ta Yusuf biyyarraa nafi jettee Yusuf jala deemtu maafin irraa hambise naa seeqa fala maallaqa san jeen eegi duraanuu ana waliin malee deemtee isatti hin dhayitu Yusufis Miftis guutuun na bira jiran Yusuf ni agarta halkan edanaa kana itti magaalaa tana keessa nagaan bulte ni agarta amma akkasuma gartee miti ka'een deema jarra san guutuu mana dhiiseen kophaati yaa'uun hin danda'a deeme beek yookaan fadhu harkaa seenu daqiiqaa takkaaf harkan taa'u jechuun Yusuf ni beek as keessa nutti hanjamee bakka nuti uffate hin beekne mana keenya dhufee daa'ima nu jalaa fuudhe garuu kana booda Yusuf hin dhiisu maaltu mana keenya fide duraan mana keenya dhufutti hin jiru mana keenya dhufin mana keessan hin dheen nutti wal taanee deemaa fi Yusuf jiraatu jira mana dhufee daa'ima fuudhe Yusuf kaleesi maaltu isaan gee kana gaa akkaan dandootti irraa hin fuudha jeetii yaadu jira irra sanaafin kunoo dhufee fi jira Yusuf bakka inni jiru barbaadaa jechuudha mana kana keessaa dhufee daa'ima fuudhe daa'ima haati daa'ima ammoo harka keenya jirti faayos ni hin baasa garuu Yusuf eessan hubateeti dhufee daa'ima nuti mana dhiifanne fuudhuu dandee kana yookaan harka seeraatiin fuudhe yookaan sihrii itti godhee fuudhe akka anti fuudhu son walumaan laallaa jechuudha ammoo duraan viidiyoo dhiiseen jira walumaa galleeti waan si laallatun seenu waan na laallatun seenini naan jee Yusuf afaan isaatiin viidiyoo dhiisi naan jee waa takka na sin gargaarin nama tokko sin gargaarin waan si laallatun gohu anis nan geenji duba isaa dhufee
daa'ima keenya fuudharra kanaaf hundi sugaa kana booda yookaan isaa dhiira kan magaalaa kana keessa jiraatu yookaan anuma ta'a kanaati haga daa'ima sana irraa fuudhutti Yuusuf yookaan lubbuma tiyyabaa yookaan tanuma isaatiif baa jechuudha. Haati daa'imaatis asii iyyaa jirti beeki. Arra dhaqee faayoo sanis harkaa baase yookaan harka isaanii galee waliin laallasan. Akkan deeqaa takkaaf harkan teenye waraanni kiyyu guutuu nama buqqaanee dhufan. Jinni ta'e isa buqqiftuu lubbuu isa balleessituu harkaa qaba. Manatti jechuudha. Amma ni deema karaa mana isaa kunuunsa waan ta'eef tanaayyuu naa milkaa'e. Bakka isaan dhaqan fadhu rafuttaa jira kan fadhu taa'uttaa jiraatan hagaan harka irra facaasee akka harree garaa keessa tumee yookaan tumanii tume gartee miti. Daa'ima san fuudha haati daa'ima ammoo mana teessee achi iyyuu jirti beeki. Eegi. Haati daa'ima achi iyyuu jirti isa dhaqeetiin nama mana keessa harka Suleymaan haa ta'u Yuusuf Khayriyaa haa ta'u fuudha yookaan faayoo daa'ima. Ammoo namni ni anani waan barbaadu Yuusufii fi obboleettii isaati. Ifi daa'ima fudhachuu yookaan faayoo akka inni summii itti godhee hin maraachine sirraa baasuu barbaadu jechuudha. Kanaafuu amma karaa mana isaaniitiin deema. Mana isaanii waan takka takka beekuuf. Takkanaati jechuudha amma akkasuma daawwattoonni keenya jechuudha warree Yuusuf irraa maqe, Abdallaa irraa maqe, Liinaa irraa maqe jettanii as keessatti na komachuu jirtan. Yuusufiin isaatu waan na laallatu seene dalagaa tiyya seene biddeena kiyya seene miti. Ammas ittiin jarjarru maaliif walitti buunu malee duraan nagaa waliin turree waliin nyaanne yoo inni daa'ima tanaa fi faayoo odoo waan takkan goone gadhiise jechuudha. Amma faayoo fayyaa qabdu niin fayyisaa jee fayyaa bakka itti barbaaduuf hin beeku waatti godhu jira mukatti ulu jira waarraa naqu jira jechuun hin arka. Yoo faayoo fi daa'ima qofa gabbaase jechuudha gadhiise nagaa wajji jiraanna isaas hin tuquu naas hin tuqin Yuusufatti isaa sumaannee dhageessa waan hin jiru kana ni agartaa yoo jarraa kana gadhiifte daa'imaa fi faayoo nagaa waliin jiraanna sin tuquu nan tuqin ammoo kana gadhiisuu dhabda namaas keessatti dhiiraa kaa wal garra taakkasitti daawwattoota keenya isinis viidiyoo tana gadhumaatti laalaa'e yoo dandeessa Yuusuf keessanillee qabadha warri Yuusuf keenyarraa nu maqeettan taakkanaati daa'imaa fi faayoo kana gadhiisu. Kana qofa inni irraa barbaadu malee wanni biraa ta'u walitti nu rarraatu hin jirtu jechuudha. Tanuma anis faayoo akka gadhiisu wanni inni barbaaduuf biddeena keenya. Namni isaaba nu kafalee magaalaa tana keessa nu jiraachisu faayoodha. Jinnoottiin ta'an mana keessa taa'anii malee wanni alas deemee waa gurguree maallaqa nagaa nuuf fidu faayoodha nuti. Faayoon sa'aa takkaa bakka isa bira teessu hin barbaadnu jechuudha dabaatti godhanii maraachajee maraachuu kan dandeenyu. Akka danda'u hin barbaadu. Kanaaf Yuusufatti isa simaan dhageessa viidiyoo sana ni agarta jee yaada. Amma akkasuma karaa mana isaa jiranitti deemaa jiran